أوجي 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 أيه يعني ليه كنا رايحين كتير برام كوفا أين داوتو تكينيا تلفزيون يو بي سرا كوبي أيانا مسكلا سبب فاتشودان كوبي وانا دادا كوبي فني والدورا دوبان اسم برا غاجرا نتي مو استيديو دا كوبي وان كان والدورا دوبان نسيني بديسا كسوان سمو سربوتا أيانا ودي فندو وانا دادا اسم برا غا جرا جيشودا إيغا واي مسكلا غا فكافنو ميتي رجالا كاني يادتمو غوبا مسكلا دي يوكني مو جلا بولتي راتي أيان نتاو ayyaana baay'ee jaalatamaa guyyaa daamaraa sana otoo daamaraan hin ga'in dura qophiiwwan taasifamu mataan isaa namatti tola jechuu hin danda'ama. Odoo gara gubaatti hin ceenuu gargara sanaa wantoonni raawwatamu mukkeen illee torban tokko dursanii mukkeen erga muramanii daamaraa kanaaf kan isaan qophaa'an dargaggoonni naannoo sanaa muruudhaan kan isaan qopheessan. Kana malees immoo abaaboon masqalaa yookaan immoo daraaraan harkatti baattee kan asitti argamu kuni daraaraan kun daraaruunsaa fuula namaatti toluunsaa isa malee immoo foolii garaagaraa illee argatama naannoo birraa kana odoo gara oromiyaa deemte sina feera deema deemee beekaa deemeera hawwanni sitti tolu bakka hunda yoo deemte naannoosaa hundi magariisaa dhuffameera daraaraan akkasii habaaboo garaagaraatu daraara yeroo kana kana keessaa immoo. Kun baay'ee addadha sirnoota kana kanatu raawwata bakka daamaraa kanatti mee muka jabaa kan jedhamu yookaan immoo daamaraa gidduu kan dhaabbatu sun maali? Egaa akkuma ati jette abaaboon keelloon kun gara jabaatti ni dhufa. Keelloon kun egaa keessumaa yeroo birraa qofa akka daraaru jedhama akkuma ati jette immoo biyyoota muraasa keessatti argama. Addunyaa kanarraayyuu Itoophiyaa dabalatee biyyoota muraasa keessatti kan inni argamu garuu walumaa galatti yeroo birraa qofa kan inni daraaru egaa. Daraaraa kanarraa daraaraan siddisaa kan foolii gaarii namaa kennu kan kanneesni xuuxanii damma dammeessan kan horiin dheedanii aannan itti coban hedduutu jira. Kanammoo dubartoonni yeroo baay'ee mana keessaa hafachuudhaaf akkuma manuu yaafanne kana mana keessaa hafachuun hin jira. Akkasuma immoo aarrittiin illee aarrittii beektaa kana wajjin hin dabalamee kan hafamu jira. Kana waliin dabalamee kan hafamu aartiin kan fooliinsa baay'ee namatti tolu kan baay'ee nama hawwatu jira. Hedduudha kan inni beekamu namni wal jaalatullee aartii walii kenna akka aartii kana urgaa illee waliin jedha. Egaa aartiin manatti nafatamaa isa malee immoo yeroo daamaraallee bakka sanatti aartii mukkeenitti dabaluudhaan kan akka mukkeen adda addaati kan daamaraadhaaf keessumaa immoo xumbura hojjechuudhaaf kan oolu. Mukkeen dabalataan kan boba'an dabalataan kan foolii gaarii qaban akka kusaayeefaa itti dabalameeti xombora tolfata jechuudha. Xombora namni dhiira ta'e xiqqaayyoo haa ta'u baafa ibsaa sana gubuuyyoo haa baatu malee maqaa dhiirotaatiin lakkaa'amee inni kan hojjetamu maaliif akka dubartoonni hin guubne hin beeku garuu. Maqaa dhiirotaa ijoollee xixiqqoos yoo ta'anii ximburriin hojjetamaa fi yoo isaanillee baafachuu hin dandeenye namoota warra danda'antu baasan baasuuf garuu lakkoofsa isaaniitiin hojjetama. Daamaraan immoo bakka tokkotti iddoo itti hangafaatti qe'ee hangafaatti yookiin immoo bakka itti namoota hundumaaf giddu galeessa ta'e tokkotti ni hojjetama. Sana booda mana manaa isaaniitii baasanii namoonni hundi achi geessu jalqabarratti hangafatu. Qabsiifatee manaa baasa. Isa sana jalqaba hangafatu qabsiifataa hangafni kee naannoo kee jira yoo ta'e mana hangafaa deemtee kanatti qabsiifattu yookaan immoo mana uummattee ati maatii horattee jirtoo ta'e manuma keeti kanatti baasu jalqaba hangafni mana sanaa ibsaa sana hin qabsiisaa namoonni qabsuun yookaan immoo isaa galii immoo hangafa sanarra qabsiifataniiti kan isaan bahanii gaaffii dura nagaafatteef immoo daree shamarran maaliif ibsaan gubaniidha. Shamarran yeroo dhiirri gadi bahee ibsaa gubu ibsaa gubdee dhiisaa ooltee dadhabdee manatti deebitaa waan ta'eef nyaata garaagaraatiin kan isaan mana keessaa hojjetanii namni gadi bahee suni dadhabbiidhaan kan inni manatti ol deebi'u waan ta'e akka hin dadhabneef nyaata hojjechuudhaan ga'een isaanii nyaata hojjechuudhaan. Garaat gaaffii jalqaba na gaafatte mukti jabaa jedhamu gaa guyyaa sana daamaraa keessatti kan inni hojjetamu mukti kun egaa. Kan akka fakkeenyaa fi laaftuu fa'i irraa kan inni hojjetamu ibiddi isaa buba'ee akka hin dhumneef akka buleefaa guyyaa ayyaana masqalaa waa itti hojjechuu hin danda'amutti
بربدان سا كان بلو موتي أكسي موتي جبا جد أمو جبا كوفا سون تاني مو اللوكو كان جد أمو زيرا اللوكون كونيغا موتي والتي أميتي لو واني في جولين كيس هلوكو يجودا غرا إحارا غرا بحاتي هلوكو برمو اي برمو فرا غرا برا حارتي چيني هلوكني يجودا أجتغا بغا براني سنيبري بغا وان ارتاني خورتا وجنين إبسا سديتا عرقيتان سديني سديتا تسنيفانا نو ولين جدا نمني انغا فرا جل قبي انغا قتسوتي هندومتو والجلا فود بغا وان ارتاني خورتا وجنين إبسا سديتا عرقيتان سديني سديتا تسنيفانا نو سديني سديتا تسنيفانا نو جداني هندومتو والار كافوداني إرغا دامران سن غباتي غرات آمو تغيين بودا جدو سنة بودا غرات إجي سات ديموغا دامرا يوفانو إفانو غبانكو باكا غراتي إيرو غراتي كان إنا راواتام كان غلغلا دامرا آبيتو غنما سنة ساتي كو ألاماتي كاي دامرا كان غبا كان مو غلغل مسانا كان إني غبي يبدو إيرو باية إني غنما غبات سن سرني إرغاني غباتي يو كان مو دامران سن إرغا بوبا arrabatni bidda ergabu e bodde dubartonni manajeran gareesani bahudafi namamati meqatu manapoti bahe achde me kanjedamu nyaata okanmo dabbo taafira hojjetamu hangana manasani ti bahe lakka hanitu boqollolle mata hamma nama manasani mata sadiu sote mata for hamma bayina namasani sanagesu ramacha bidda achitti taisana okanmo damira bobe barbada sanagesa kaudan dabbo sana sachumatti bisheesani boqollo sana sachumatti bisheesani achumatti nyaachuudan ufani mo hawan mana turan sana achitti buna dabsachuudan sirnota garagara dubartoota dargaggoota lafaafeeyi ebsuudan akkasitti kan migeffamdar akkumati jette oromiya keessa wanti sa haalli sa aadansa wala fakkaatu male yeroo adda addaatti kan kabajamu jira amma akkati jette gara dhiyaatti keessumaa wallagga keessatti ganama bari halkan ka'anii gara sa'aatii 11 gara sa'aatii 12tti daamaraa gubanii achumaan immoo waaree booda achumaan sirna miijirii yookiin immoo ayyaana masqalaa sana achumaa naana iddoo sanatti kan isaan raawwatan gara giddu galeessaa kanatti immoo yoo dhufte galgala sana gubaniiti ibidda jabaa siin jedhu kana keessa irruu qamee bulaa jabaan sun hin dhaamu jechaadha amma ganamaatti ganama sana dhufaniiti achirti miijirii sirna miijirii raawwatama jechaadha sirna miijirii kana keessatti dhibaayyuu jira irreecha jira maaliifi namni gaafa irreeffachuu jalqabu afdaari isaarra qeesaarraa mana isaarraa jalqabeeti gara malkaatti deema waan ta'eefi jalqaba akka ibsaa gubeeni sirna irreeffannaa dhibaayyuu adda addaatu kan raawwatamu akkasumallee eebba adda addaa walii kennanii qalma akkuma tijjatte immoo sagantaa ibidda keessatti daabboo waan bilchaatu kana raawwatanii isa erga nyaatanii booddee dargaggeeyyiin taphatti kan isaan bahan tapha fardaa yookaan immoo gugsii fardaatu jira waarii booda bakkoota garaagaraa ta'uu danda'a gugsii fardaa sana kan isaan deeman dargaggeeyyiin shamarran immoo haala sana laallachuu yeroo sana gaa akkuma ayyaana xinqataa yookaan immoo akkuma ayyaana shinooyyee yeroo dargaggeessii fi dargaggeettiin itti wal laallatan bakka wal laallannaatillee erga farda gugsii sana ol deebi'anii booddee gaafa ayyaana ingichaa allaan dufuwanii kan isaan mana manarra deemanii walii hidhanii maallaqa garaagaraa fi sirnicha ittiin hojjetatanii allaan duun dubartiin mana kee fidde sana hin gubatu yookaan immoo hin gatamu amma guyyaa masqalaatti torban lamaaf taa'ee gaafa guyyaa masqalaa mijiriin achii hin badu hin ta'a waan ta'eefi achirra fidaniif hin gubu erga allaan duun inni fuwamee ingichaa jedhamu sun erga gubatee booddee yeroomni roobee abdaarii sana dhaamse bara quufaati namni barana hin beela'uu quufatu jira jedhameetu waan baay'eedha gara gugsii fardaatti booda irra deebinameeti egaa aasasi daawwattoota keenyatti hin dheeressinu egaa guyyaa yeroo daamaraan gubatu sana arraba ibiddaa ilaaluun illee jira akkuma tiijatte immoo sagantaawwan adda addaa arraba ibiddaa ilaalanii barri kun akkamii kan jedhan hayyoonni kan ilaalantu jira egaa waan hedduutu jira waan kaasuu dandeenyu haasaa daawwattoota keenyatti hin dheeressinuuti
sagantaawwan adda addaa qabna waan ta'eef sagantaa sana keessa daawwattoota keenya affeerre nuyis immoo daabboon jira, bunni jira, bookni nu bira jira waan ta'eef kana hunachaa daawwattoonni keenyas kan mana mana isaaniitti qopheeffatan hunachaa, nyaachaa, dhugaa, bashannanaa akkan waliin turan affeeraa sagantaa tokko booda kan walitti deebinu ta'aniiti. Daawwattoonni keenya qophii tokko simbiraan keenya qophii tokko.